kabajamtoota fi hordoftoota jaalatamtoota Sukaarii Zarra jirtu bakka jirtanitti nageenyi tiyya isin haa geechuu isiniin jedha. Warroonni YouTube chaanaalii kiyya haaraa taata YouTube kiyya subscribe like gochuudhaan maatii naaf ta'an isiniin jedha. Maatiin kiyya immoo irra deebiidhaan bega nagaan dhuftanii welcome isiniin jedha. Qeerroo fi qarree kan biyya keessaa kan biyya alaa hundi keessanuu bakka jirtanitti Oromoo kiyya qaqqaalii nageenyi tiyya isin haa geechuu isiniin jedha. Yeroo hundaa maatii naaf ta'a nutti dabalamaa warri YouTube hin qabnes warri YouTube qabdanis wal cinaa haa yaabannu isiniin jedha. Kun dhaamsa kooti isiniin jedha. Ijoollee Oromoo har'a wanta na dhibbisee fi wanta garaa na nyaatetti akka dubbachuu dhufe innis maalidha? Akkuma beekamu abbaan jaalalaa abbaan tokkummaa artistii Nuwoo Goobanaa addunyaa tana irra boqotaniiti jiranii biyyoon isaanitti haa salphattu bolla isaanii nadhii haa guutuu jennaani jennata isaan haa qananiisu jechaaniiti. Ittaansuudhaan haala awwaalcha isaatii fi haala awwaalcha isaa akkaataa itti duuti sirriidha. Garuu du'uunis waan tokko dhalachuu fi du'uunis akkuma dhalachuun jiru du'uunis jira. Garuu immoo haalli ittiin awwaalamee fi haalli ittiin awwaalcha isaa uummanni Oromoo qeerroon qarreen keessattuu artistoonni Oromoo biyya hundarraa walitti dhufanii tooni wal gahanii tooni haala namatti toluun awwaaluun namatti tola. Kana ittaansuudhaan immoo haati manaa Nuwoo Goobanaa waan garaa nama nyaatuu fi wanta Oromoo keessaa hin baane seenaa dubbatteetii jirti. Isin qabaami jette Oromoo kiyya isin qabaami naa jirtaniimi isinitti na lobsaami jette. Nuwoon hin duune Nuwoon ni jira Oromoo kumaatama jira jettee seenaa dubbatte. Ittaansuudhaan immoo Nuwoon tokkummaa jedha. Uummata Oromoo tokkummaa jedha. Tokkummaan kun akkanumatti itti haa fufu. Tokkummaan haa cimsamu. Tokkummaan keessaan galma haa ga'u jettee seenaa dubbatteetii jirti. Nuwoo Goobanaa namni wallaalee hin jiru. Yeroo dheeraas ta'ee karaa duriis ta'ee bakka hundattuu waa hunda irrattuu abbaa jaalalaati abbaa tokkummaati beekamaadha namni wallaalee hin jiru. Kanaafiyyuu addunyaa kanarraa boqotee jira. Biyyoon isatti haa salphattu jennaani. Garuu immoo haati manaa isaa seenaa hin dagatamne seenaa Oromoo keessaa hin baane seenaa yoomiyyuu hin dagatamne akkuma haceen tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jedhu sana haati manaa isaatis akkuma abbaa manaan ishee Nuwoo Goobanaa. Kanaafiyyuu ittaansuudhaan immoo haadhi manaa haceetis baay'ee garaa nama nyaatti. Haadha manaa hacee fi haadha manaa Nuwoo Goobanaa akkasitti boo'uu isaanii akkasitti wal arganii toonii wajjin gadduu isaanii akkasitti wajjin gadda ofii dabarfachuu isaanii caalaa wanti nama gaddisiisu hin jiru. Mee haala awwaalchaa fi haala gaggeessaa fi uummanni Oromoo kan dhiyoos kan fagoos hundinuu walitti dhufanii tooni awwaalcha artistii kabajamoo fi jaalatamoo abbaa keenyaa Nuwoo Goobanaa kana abbaa tokkummaa abbaa jaalalaa kana akkanatti gaggeessaniiti jiru. Awwaalchi isaanii hedduu namatti tola. Akkuma hundumtuu kan dhiyoos kan fagoos hundinuu walitti dhufanii akkanatti awwaalchi gaggeeffameeti jira. Hedduu namatti tola. Lubbuu isaanii haa maaru jechaati. Mee viidiyoo kana ilaala. Haala awwaalcha abbaa keenya kabajamaaf jaalatamaa Nuwoo Goobanaati. Haalli inni ittiin awwaalame namatti tola. Kanaafiyyuu mee viidiyoo kana ni argitan jedheetii yaada. Mee viidiyoo kana haga dhuma isaatti ilaala. Okay. Viidiyoo kana argitan jedheetii yaada. Hedduu namatti tola. Nama boonsa. Haalli ittiin artistii kabajamaaf jaalatamaaf beekamaa abbaa tokkummaa fi abbaan jaalalaa akkuma hacee abbaa tokkummaa ta'ee tokkummaa faarsu kana artistii Nuwoo Goobanaa immoo tokkummaa uummata Oromoo
tokkummaa uummata Oromoo osoo faarsu, osoo Oromoo tokkoomsu, osoo bilisummaa Oromootiin argamu, osoo Oromoon ni bilisoomu, Oromoon kaayyoo kaafate kana galma gaha, osoo Oromoon kaayyoo kaayyeffate kanaaf haala irra jiru kana galmaan hin gahatin lubbuu tiyya hin dabarsin jedhutti wanti godhamu hin jiru. Guyyaa qaniiti lubbuun isaanii darbaniiti jira. Rabbii jannata isaan haa qananiisnu jenneeti jirraa irra deddeebine kanuma isiniin jedha. Warroonni maatii naaf hin taane maatii naaf ta'a. Maatiin kiyya immoo galatooma isiniin jedha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti qeerroo fi qarree hordoftoota tiyyaa galatoomaa isiniin jedha. Galanni keessaa bilisummaa ta'u qeerroo qarree galatoomaa.